وجالي تون دانغا بورماتي وجالي راحة خونو متكلتي فين تنيتي وريقمتي تون لفسيتي في لبون كسني يا غربائي سايو لفتيتون تيتاتي مالي في ايسيتي باتا because you have 3 passport كندا قبدا passport جيبوتي قبدا passport ኢትዮጵያ ሰን ቀብዳ ማታወቂያ ድሬዳዋ ቀብዳ ይቹላ ኦኬ ሀቱ passport ይቹላቲ ከናፍ ኤገት ሰንቴታቴ እኛ እዚህ ላይ ተወለን የ90 አመት አባት አለው የ900 አመት አባት እዛ ቢኖር ኦሮሚያ ትመኛለ እንጂ አታገኝም አብጆቹን ይደንደይ ሳይን አርከቱ ሲላድ ኡገት ድሬዳዋ ተታቴ ዲገ ኸገነይጤት ኢልሊ ቢቅልቺቲ ይቹላ አራም ኦሮሚያ ጉቱ ኸይሰት ኢልሚ ኦሮሞን ዋና ማንፈልመት ኦሮሞን ገሩ ኸሳት ረት ወሬ ገሉቡ ከና ይቹላ ቀይሮን ኬኛ ዱገርሲሰን ጀቹላ ዋን ደብረ ኸይሰቲ ከናፍ ሐርቢ ጉርባን ጆ ሐርቢ ቡህ ኢትአናን خدير جوهر كينيا مسكينة بيتا خدير جوهر كوانا ومالي doesn't even know what's going on Garana nyati Oromon fayyale isa anjecha fayyale isa joohar anjala dubeta inni just kantiba jaani ni uffateetu madheeraate oga keessumaan dhuftu fadhiyeessa moo anin beeku maal akkate akkuma gartee warra Ingiliis kana gartanii miti mootittiin biyya Ingiliisa warri dalaga hojjetu warra biraati isin garoogaa keessumaa dhufte bira geessanii jechuudha mooticha keenya kadirree dhawaa kana waan deemu jirus quban qabu security biyya saniitis harkaa quban qabu jechuudha namichi achi nama arrabsee halkanuma san harbi halkanuma san nama godheefi halkanuma san biyya sanii baasee jechuudha akkasi goolii sinneqanii jechuudha gurbaa dirree dhawaatiin bulchajo sanuu miidiyaa irra baate yaa Johaar keenya miidiyaa irra baateeti yaa Kadir keenya dirree dhawaa anaa bulchaa maaliif warra olaanutti matanii dirree dhawaa security situ ani sin godhu jirtu quban qabdu tikni keetu an godhu jiru waxit itti aanaa keetiitu Oromoo arrabsiisee akka Oromoon arrafamtu godhe galgaluma san makiina godheefi tika godheefi jabuutiin baasee jechuudha eessa jirta ati dirree dhawaatamtu si harka jira maal bulchuu jirta gaafa dirree dhawaatti intalti Oromoo lakkuu garaa qabdu ajjeefamtu san maaliif yoo kantiibaa biyya sanii taate dhiiga siin baasin jechuudha waan cufana harkaa qaba namira dabranii nama himuun irran jiraatu waan atuumaa godhuu hin dandeenyeef si bira dabree namni iyyuu jira jechuudha waan akka godhutti hin jirtu you are good for nothing jechuu barbaadeeti okay odo ati achi jirtuuti miti kha Oromoo ta gandarraa buqqaasanii boochisaa turan ijaan agarre sirra green light harkataniiti miti sanu miidiyaa rabbaate waan cufa anaatu itti gaafatama maal anama lubbuu ta'etu itti gaafatamani fudhattaa injeetiin si sodaachaa jira yaa Kadir Johaar lubbu matee kanaahu tiisuuni dandeessaayi jee yaaddonna seenee jira jechuudha akka Oromoo tokko si yaaduun irra jiran ta'u Oromootu aniin ta'eef okay atuma khanaahu akkamitti sina maalif shiftota faanno naannawa isaatiit si marsee jira tagalgala nama arrabsite ganama baatu jechuudha magaalaa san keessa security inte hangam takkawanniidha okay warra ugaasan jettanii achi guurtan durriyyee lameen tana durriyyee khaan abdiilleen ergachaa ture khaan amma Mustafee miliyoon 10 kanneef kana hangam takwan isaan godhu jiran jala deemaa jirta okay gurbaan ugaasa isaaytan khale abdiilleetu ergachaa ture durriye number 1 koofiyaa fi rakaaye imaamata asir rakaaye koofiyaa fi imaamata kana rabbumaa sablis akkuma gartee koofiyaa abbaa gadaa ruufasanii fi ulee abbaa gadaa rabbiin sablisetti abbaa gadaa maarree janii kakkaa'anitti koofiyaa tanii fi imaamata sanis rabbiin sablisee jechuudha mee ati maal quba qabda waan namni gurguraa bakkan buune manguddoon gurguraatu yaamtee horra ko furannaatte tiknikee itti dhaqee yoo maqaasaa kaaftan ni baddan je'een san waan ugaasni sanii fi durriyyichi eenyu Mustafaa itti ugaastichi kan waan godhu jiran hangam takka beeta I am sure at Kadirree dhawaa jirurra ana taas jirtuutu si caala beeka I will assure you moosan akka dhugaatees jechuudha kanaaf ummata keenya hin arrabsiisin yoo arrafamu feete isaan walakka galiiti imaamata sariif koofiyaa san firra kaayi isaan bakka bu'inu arrabsi hoggana kee jalatti Oromoon arrafamoon
siitu Oromoo arrabse malee jara sanii miti jechuudha. Kantiibaa keenya kadirree dhawa biyya tana naa bulchaa waan cufa siinii harka. Yoo biyya tana bulchite waan cufa sii harkaa qabde intala Oromoo tachi duute sana akkamitti dhiiga sii baasuu dadhabde. Mee wayin si gaafadha yaa Mr. Kantiibaa. Ka Oromoo arrabsee uteela san keessatti maakirofoona qabatee dila manguddoo if duuba guuree dhaabbatee saba hangana ga'u arrabse. Less than za'a kudhanii gadi biyya keessa baaftanii ijoollee Oromoo ta'e akka malee mana hidhaatti abbaa fi ilma ganna 25 itti faraddesan maaliif hidhuubaaf dhabde? Maal balleessan isaan? Maal balleessan? Ijoolleen ganda garaadaa taati qabdee ama 25 ama 30 siifi Adam buux namichi jaan basaastichi gaafa wayyaaneetis basaasa arraas basaasa san ijoolleen Oromoo san maal balleessite? Oromoo taanii dirree dhawaa dhalachuudhaatu yakka. Sablina ati Oromoo mudde namni muddeen jiruun siin jechuu barbaada. Kanaaf ummanni Oromoodha warra yakka tokko malee mana hidhaa dirree dhawaa keessatti warri arra nu arrabsee deemu kun, okay? Itti aanaa Mukhtar Johar Khadir mo Khadir Johar itti aanaan Khadir Johar Adam Farah Adam Buh ifi Ibrahim Yusuf wali galani ijoollee teenya dargaggoota warra dur qeeroo keessa ture warra gaafa wayyaanee dhagaan irratti faaraa ture wali qabaa hidhaa sochii nuti naannawa kana goonuuf sodaadha warra ettanii hiisiftan san Khadir Johar yoo dhiira taate cidhaan akka isaanii qabatte gadhiisi ijoollee san. Eenyu fakkaatu hojjechuu jirtu wallaallee jirra. Oromoon baadiyyaa biyyaan itti dhaladharraa dirree dhawaa dhufee ID fudhachuu hin danda'u. Garuu Puntlaandii fi Bosaasoo irraa dhufeeti ID dirree dhawaa fudhata. Jabuuti baadiyyaa isaanii keessaa dhufee ID dirree dhawaa fudhata. Paaspoortii Soomaaliyaa fudhatanii ta'e USA odoo qaban magaalaa nan jiru kana keessa achi dhaqanii ID biyya sanii fudhatanii jechuudha ID dirree dhawaa. Migreeshinni keessa maal dalagu jira? Okay. Aidin tun tamaliti talafa Oromoo ittiin gurratanii jechuudha. Oromoo minority godhanii nuti majority taanee fudhannaadha. Tokko kana. Kan bulchiinsa Oromiyaatiif keessaaf dubartoota keenya bebbereedoo san akkatti isinirraa bereetu saddeenni akkatti isinirraa bereeddu qarmaan ajaa'iba. Garuu waan biittitti jirtu quban qabdan. Torban kana keessatti ona jaarsoo gaara keessatti yoo nama qubsiif nu dhabne qorqorroo qubsiif na je'e bulchiinsi kililii shanii faannoon naannawa sanii lafa Oromoorra waan dalagu jiru quba qabdanii. Moo karaa waxxii higgiini waxxii asaraaran saniin horii irraa fudhattanii seenaati qorqorroo dhaabbadha. Achi booda karaa Somaliland daatoo Puntland warra Affarudduu jala garafee ari'ee kana cufa fidaati achi qubachiisa ittanii walii galtanii. Because isinin amanamtan opinion hin xaaramtu sin amanamtuusi. Okay? Amma laala naannawa ona jaarsoo keessatti gaara dirree qabu cufa qorqorroo akka waan gartee maashina mana jaarutti fidanii qorqorroo lafa dirree keessa dhadhaabu jiran kun maal jechuudha? Yaa OPDO yaa warra onneen qabne. Isin bar yakki Oromoo irra dalaydan yakka xiqqaadhaa miti gaafa OPDO turtanis. Bar isin bara 91 naannawa walloo Oromiyaa jala deebisnee gaafa qabsaa'onni qabsoo godhaa turan san duras dhaabbachuu turtanii barakka walloo Oromiyaatti hin deebine Oromiyaa jalan seenne yeroo sangaa jijjiga lafa Oromoo gatii taateef maajoritiin Oromoo waan taateef ummanni Oromoo fuulatti hin deebifne tawallootirra ture jechuudha qabsaa'onni Oromoodha. Okay, yeroo hawganoonni yeroo sanii warri galata ol aanaa qaban qabsoo Oromoo keessatti warri kabiyyuu galata afaan zoonii walloon deebi'uu qabdi jedhan OPDO waan godhaa turtan hin beeytanii. Arra hoo maal godhaa jirtan ona jaarsooti irratti? Ona jaarsooti irratti maal godhaa jirtan? Yookaan uummata Oromootii fi maatiin lafaa fi biyya wajji isin gurgurree jaa Oromoodhaaf himaa. Okay? Kanaaf saliin bar. Hanga isin jirtanitti horiin Oromoo aananiin
أنا ننقل مت أورمون هنجا إسن جرتني تأورمون نجي أم بوباتين قلتو إسن ديكان أبدا إسن أرمون دنديسن كوين تيسن تلوي تأورمو أوكي مرميتوت السياسة خيسن أجيفتن أورمو أمو إتيانا مقالة دريدوا هربي بوح مقالة دريدوا خيسة أكانت إسن سبلي سجرا إسن أمو تايا دندات رد إيراي چودا تايا دندات رد غوني سيني أولين جرو أورمو ردي أوكي نمني إسن أبدته في نمني غانجين على تيجي إجتة كتوكو وبيدو أواهما إسيقو دن لا تنتجب أما أمني خيخون وقا قريب لكوب أدى شورم مانكي فورم مانكو لكوب أدى أمتت سيلين أدى لكوب أنك أباما مرتي في الرادر بتاعي تشونا قري مرتي در بتاعي الراد انت قري أما مرتيت موضوع دواخانيتو سيأجيسا تشونا لا تواني أوبيديوتون أورموش فافيتو جيرتي سيلين لكوب نيسي خيس جيرو خاچيتو دي دهون الله يخرب بيتكم زي ما خربتو بيتنا خربانين وما أجايبان نقابتا غانا ما قلقلا دريت آخيسا خيكا دلقو ورجبوتي في كل اللي شاني رفو يجودا أورمو نفورا بافتشون دنديس بلچين سساني جلتي أما ميرا بيجااتي نامي تجبوتي بلچو اسماعيرو مرگير ريخا جان خلون جنيرا في مالي جندرماري داف يكا أدى دليسيسات وأمتا سانيتو أرى مقالات إني قبالاتا أورمو كيس تريو قاج شيفتن أكو مسير الرباتني نريبان كتنا ترى لما سديا دامي وان أورمو نتجرتو ترى لما سدي نمو وقع منتيك أبداني ربي خد التنفول ربي دابتن ميوان أورمو خانا متاخيس إفداتي لا هالو أورمو نجرتو هالو أورمو يعني تجرتو opinion sidays amantin qabdu isin ka umamtefis oromo balleessu fi ganaman badisiisan ittuma jirti jechuudha anganna di damman qeeroo qabsoo bilisummaa fa ni qabajjijeetiin eege video raywa eeganu anu to video rawa eed marattu dhamiti because maal seet akkanuma cholo mucu caatani chin dhayne dhiiga itti kafalame dhaqanachi lubbuutu itti badee dhaqan ay namni nin umriitiyan irraanfanne umritiya barattu dirribee jifaar onnetiya keeysatti maatta dahabans wanni dahabaatiin gartani odaa dahabaa kana mallattoytee jirti jechuudha dirribee jifaar barattu dambidoollo jedhamee kawaddifameef shamarran akkasiitiitu lubbuu itti kannee odo isaan tigreerraa kophee dhiqan odo isaan tigreerraa guuri xurii gurra keessaa guuran qeensa tigree cirani joolleen oromoo fuutee angorra isaan keessa jechuudha itti kafalte arro opinion sanuu yaadanne jechuudha warra isaan jala hafeehu kan mana hidhaan neeyxe kan shaniin bakka takka rashante kan keessa agarre san goote jechuudha okay isaanirraa waa eeguun abjuudha jechuudha هوجا غري او رب مالجا وري امنتي رحمه ربي ترى مرمني رحمه ربي واني رامورني جان ابدي رامورن اورمون غري ابدي رامورو جرخناي تمارف اورمو وان تعرف ميبي ريف كان ما في سجل غرغلچني سني انت حرمتوني غرغلچاو دنيسي اورمون كان لارو دقب اوكي امو ساميچي لفا دانغا قفا مما ويرارا ما دانغاتي من سامي چلفاتي تو ديما جرايچو سامي چلفا اكتي ديمو جرو اوروميا غوتو كيستي ني اگراي جچودا خخاني I want to comment on this dubartii takka hedduun kabaja yeroo tokko wal garre dubartii maarif media Soomaali kana irratti dubbachaa jirti waan asirraa fuudhanii hiikatanii gatii isaan dubbachaa jiraniif inja Dr. Johara jedhamti biyya UK biyya Ingiliz magaalaa London keessa jiraatti waan Oromootirra gaafatan media warra Ogaden Oromoon jijjiga keenyatti kam laaltaa ennaan Faransawi German London keenya jedhanii isaan kileem godhuun eelanii ummatan qaanfanneetti let me say something
Johayrat ana yeroo tokko bara 2006 biyya Belgium wajji turre. Biyya Belgium European Union gaafa akkasitti ijoolleen teenya dhumtu Oromoon julmaan dhumu ka isaanilleen jeel Ogaden mana hidhaa Ogaden keessatti akkasitti adamfamaa turanii jechuudha. Achirratti rakkoo Ogaden isinis ibsatte anis rakkoo Oromoon ibsadhe jechuudha. Wanni isin ibsite waan gara nama hedduu nama madeessu akka jeel Ogaden keessatti Oromoo isaan tahaa turanii jechuudha. Yeroo san qeeroon baay'ina mana hidhaa turanii shamarran hedduutu hidhaa ture. So akkuma gaariitti wajjin waan san achirra dhiyeessaa ture jechuudha. Garuu wanni isin irraanfatte eela san keessa bool qabrii gartee bineensa mana hidhaa bineensatti nama neqanii jawween nama ciniinsisanii jechaa dubbachaa turte san achi keessa isaan baase qeeroo Oromoo ta'uudha irraanfatte Dr. Johayran. Gaafa qeeroon Oromoodha guutummaa biyya saniitiif furmaata ta'e jeel Ogaden cufee mana hidhaa cufee ummata Ogaden bilisa baase. Ijoolleen teessan eessa turte Johayran? Ijoolleen teessan eessa turan? Ciisaa turanii miti. Ijoolleen teenya garuu dhiiga ganneexxeen lafee caccabsiteeti hidhaa Ogaden san cuftee abdiillee mana hidhaa darbitee jechuudha akkas isin godhaa ture san. Arra gabbaatee Johayran afaan kamiini Oromoon rakkoomenti godhuu dandeessi. Oromoon takkaan biyya namaa keenya hin jenne. Jijjiga lafa Oromooti. Kana jaluma murree isin himna. Jijjiga lafa Oromoo lafa ilmaan jaarsooti. Gaafa chartara abbootiin kee hammasi dubbisu jiran kun lafti teenya capital city teenya magaalaa godeetii jedhan. Okay? Ni beekan isaanis if beekan. Yeroo sanitti jijjiga keessa majoritiin Oromoota afran qalloo ilmaan hortee jaarsoo turanii jechuudha. Maal gootan eegas? Isinii fi hogganni keeka yeroo sanii eenyu Abdi Ilee fi ittiga daminticha Isa Hamma kana Mustafeen ummata Oromoo naannawa sanii miliyoon 2 ga'u buqqaaftaniiti ummata keessan Soomaaliyaa biraa keessa fiddanichi qubsiisaa turtanii jechuudha. Seenaa kaleet hin daganne. Jijjiga lafa Oromoo ni taatiisi. Isin kadhataniiti miti kataatu. Oromoo Magdishoo dhufteeni manne bakka takka dhufteeni manne. Kabaabila himatu isini. Funyaan biraa himatu isini. Faafam himatu isini. Shinniilee himatu isini. Dirreedhaa himatu isini. Lafa Oromiyaa bakka himattanuu dhabdan bakka himattanuu. Amma maal jechaa jirtan ilaa haga hadaamaat teenyaa jechuun jirta. Waan namani abjoottan sheektichi keessan tokkos Goojjamuu teenyaa jee Goojjam teenya jee. Laata Jabuutiin teenye nuuree mallattoo Faransaawii gaafannee ganna 90 Minilik isinii galmeessee bar. Minilik gaafa san isinii mallatteessu lafa Oromoo san. Siidaa isaa fuudheeti Zariibaa guddoo Masgid Mahamuudii biratti siidaa Minilik je'ee dhaabee lafa tana yeroo isinii mallatteessa siidaa san irratti hin barreeffamne. Maaliif diidan siidaa san warri Jabuutii? Siidaa san diidanis ragaan ni jirti. Don't worry about it. Siidaa san diidanis ragaa hedduutu jira jechuudha. Tanaaf suuta ja'a Oromoorra. Suuta ja'a Oromoon naman tuyxu Oromoon lafa teessan hin dhufne. Okay? Namichi waslaattaan ammoo miidiyaa Amaaraarra deemee Dr. Usmaa'ilii jee dirree dhawaa kileem godhuudhaaf fannoon hidhattee fannoon qofa ka jiru maal ka joo harka namaatiin ibiddan qabatini Dr. Usmaa'ilii mitaati injineer Usmaa'ilii doktorummaa hin qabdu khottuuti face godhi Oromoo challenge godhi. Ijoollee xixiqqoo biyya faranjiitirraa tikeeta bittanii fi biyyatti ergitanii namaan arrabsiiftanii halkan tokko biyya baaftan kun siyaasaadhaa miti. Kun siyaasaa miti. Isin amma maaltu harkamaa jira? Akka harka ijoollee teenya hojii dhalanne ijoollee gurguraatiin ibidda qabachaa jirtan. Okay? Nuti miti ijoollee gurguraatii godhe, nuti miti san ijoollee gurguraatii godhechaa jirtanii dirreedhaa keessatti imma. Waan godhaa turtan ijoollee gurguraarra deebisaa hin jirtanii. Okay? Let me remind you one thing. Bara 93-94 gaafa hokkara kaaftan dirreedhaa keessatti shira amma ka gootanii kana shiruu jalqabdan. Eenyu isin harka dhaamse beektaa? Hayyoottan gurguraati. Eessuma kiyyafaa. Okay? Umaree Muhammadii fi Abdusalaam Haajii faatu
isin harka qabeechu isaaniitu isin harka qabe Rashid Ibrahim isin harka qabe yakka keessan dhiiganu jidduutti gadinnayxan hin jenne arra rabbi rahmataa godhu fi rabbiin umrii isaanii barakaa qabaatanii dabranii rabbiin qabrii isaanii jannata naa qananeessu jannatatti dhiiganu jidduutti gadinnayxan ja'anii funyaan isin qabe warri likketti isin galcha isaanii miti arra durriyyicha tokko qabattanii ka Mustafee miliyoon 10 kanneef Demina gurgura ettani kaman guddoon gurgura wali qabamte aboo horra kootana furraa hoggaa jette mee waa takka ji'iti bakka abbootii gadaa karra yuudhayta san isin geessin hin jenneeni isin it is matter of time waan amma godhu jirtan kana ama tokko isinii kanne ama tokko gaafaan ama tokko isinii kanne jedhu hidda buloonaa keessan kanin isinii kun beekaa jechuudha hidda buloonaa keessan yaa badoorra kophee shorroysaa lafa Oromoo seene aniin tun 1985 magaalaa Shinniilee keessa eenyu ka jiraateen beekaa jechuudha magaalaa Shinniilee Oromoo maal jetti gaa nama akhirame nama dunya rade mera gafiyya matani ulfata beitu jara keenya sila jiraateen attola sila jiraateen attola 1984 anu matanaatu eesuma kiyyoji Shinniilee dhaqe Shinniilee arraisin city wa magala insen ya isa keenya titika hoflan garana madukubsitan dhugaa rabbi Ay, namni wal beeku kun rakkoodha beektaa namni wal beeku rakkoodha. Amma Oromoo fa arrabsitan Oromoon kadhattuudha. Kadhaa malee hin beektan jettan. Isin masgid Xaaliyaanii jala warri taa'ee sadaqaa kadhachaa ture isini. Dildila jala warri taa'ee sadaqaa kadhachaa ture Amaara ture. Yeroo san Oromoo waa kadhachaa turte. Oromoo bira waa kadhachuun qaanyiidha beektu. Namni gaa hoggaa biyya fiitii bahee biyya baqaa dhaqe. Biyya baqaa hoggaa dhaqe ilmaaniin deema odoo fuullisaa waan ni ta'uuti waa gaafataa jechuudha garuu Oromoon aadaan hin qabdu kadhachuu kadhaan Oromoo bira safuudha masgid Xaaliyaanii jala kataa ture isaanii jechuudha arra garuu arra yeroon jijjiiramteeti hoggana daalle gartee kadu'ee olii kajiruu gadi Oromoo dhufeeti akka isin magaalaa san keessatti Oromoo tuffattanii Oromoon kadhataa deettan taatanii jechuudha. Kanas yeroon ni dabarti ammanumaan ja'a kakara kaanii warroottan ijoollee Oromoo biyya ollaa Keeniyaa tana geessatanii itti taphachaa jirtan dhalateenya beeytu hortee teenya waan fedhanillee ta'an walirraa dhalanne yakki isin ijoollee sanirra dalagaa jirtan seenaanis isin gaafachiisa. Warra Orofaannoo tana Orofaannoon hidda badaa if keessa haxaawamuu qabudha. Orofaannoon ijoollee kaleessa nurra bobbaasaa turte naannoo biyyoollaatti arra maal godhaa jirta. Maaliif ji'a waan halkanii keessaan dhabanii jetti Oromoon ji'a waan halkanii keessaan dhaban jechuun isiniif galaanseya. Namni tokko hanga fedhe si keessa galee hanga fedhe si keessa guddatu waan warra isaanii saniin dhabuu jechuudha. So qabsoon Oromoodha eega kaampaanii daldala dhuunfaa namoota hanga tokko taate ijoollee Oromoo kalee dhugaaf manaa baate haqaaf manaa baate tokko lama yakka dalaysiisuudhaaf achi baaftan arra waan isin godhaa jirtan isin gaafachiisaa jechuudha. Kana ol dubbachuun barbaadu. Hidda maarree dhuunfadhaa abalu dhuunfadhaa maarree dhuunfadhaa jettanii kolkolee olii gawwaan ni gootan. Rakkoo Oromoo irra fuula deebisaa. Wanni takko ni dhuunfatamu hin jiru. Abalu dhuunfadhaa jettanii kan diina galchitan abalu dhuunfadhaa jettanii kan hojii ala gootanii kana booda wanni dhuunfattanii hin jiru. Qabsoon Oromoo ummata fiitiif qabsaawanii mirga ummata ifii kabachiisuudha malee abalu dhuunfadhaa fi abalu dhuunfadhaa dikteetara miti ka gaafanne. Oromoo karakkisaa jiru qaama sadii. Mootii gaaraatii fi mootii masaraatii fi mootii social mediaati.
Oromoo gatiin kafalchiisina. Oromoo gatiin kafalchiisina. Okay. Ani biyyaan itti dubbachuu danda'u keessaan jira. Biyyaan mirga uummata kiyyaatti kabachiisu jiru keessaan jira. Biyyaan Oromoon biraa yoon godhuu dadhabe ana biratti Oromoon namni quballaatu. Ana biratti. Qabsoon Oromoo akka galman geenyeef kaampaanii dhuunfaa godhachuudhaaf wanni isin hin dalagin hin jiru. Okay. Tokko vision qabdan. Vision qabdanii maqaa qabsoo qabattanii abaluu hoggan abaluu ajajam kana qofa keessin barbaadan kana qofa. Qabsoo tana karaa kanaan galman geenya kaayettan hin qabdanii jechuudha. Tanaaf dheeytanii Orofaannoo taatan. Orofaannoon hin milkooytu qabsoo Oromoo keessatti. Oromoo yoo Oromoo jideema qofa milkaawa. Warra maal jansa Wallagga buzaamoon Oy Wallaggaati jamaqaasi balleessuuf ka'anii abadan sin balleessan. Warra buzaamoo izii wajji dhaabbatee Oromoon bilisa baasa jiru. Kanarraa dura bilisa if baafnaa jechuudha. Okay? Lafti Oromoo lafa Oromooti. Kara fedheen. Lafa Oromoo abbaan fedhe fuudhuu hin danda'u, abbaan fedhe maqaa jijjiiruu hin danda'u. Kakalee jijjiiramaa tureewu arra qabsoon deeffachaa jirra jechuudha. Tanaaf nageet oola gaafa dubbiin jajjabaattee numa dhufna namu bakka dandeessanii bakka jirtanii Oromoof sagalee ta'uu qofa miti immoo lafa Oromiyaatiif illee sagalee ta'uu qabna jechuudha. So tanaaf daawunii rabbi nurraa haa qabu. Warri gartee ganda diinaa dheeyxanii hujii gaggeessaa abaluu hujii gaggeessitu abaluuti jettan mataa keessan bakka buutan malee Oromoo bakka hin buutan. Fayyaa ta'uu ulfaadha.